Addeen aadaa seenaa saba isaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, si simanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne, si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne, si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne. Yaa madda beekumsaa miidiyaa hawaasaa, tajaajilaa sabaa madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa, barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa har'aatiin nu gahe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Har'aas barnoota keenya kaayidduu tanaa achi jire ka kara dhaabne barnoota fayyaadhaa kutaa 109 irra jirra. Kutaa 109 kana keessatti ilillii bareedduu aadaryuunul hadaa'iq ja'aniin hadaa birraadhaa ka jedhamu san barnoota isaa hamma 16 baranneetti dhaabne. Isiin amma 30 fi wayii barnoota isaa irraa insha Allahu ta'ala itti deemna. Kanaaf ji'a tokko barannee waan dhaabneef har'a insha Allahu ta'ala bakka itti dhaabne irraa itti fufna. Ililliin tuni hedduu bu'aa hedduu waan qabduuf aalama keessatti illee hedduu gartee egaa dalagamni siidhaa mana ani farmaasii yookiin yoo mana fayyaa keessa hedduu olii gaditti bakka adda addaa keessatti gartee namni waan itti fayyadamaa jiruuf karaa adda addaatiin akkuma amma dura dabarsine saabunarraa baasanii, shaamboorraa baasanii, kana bira kutanii zeenirraa baafamee, shaahiin irraa baafamtee waan adda addaatiin namni itti dalagachaadhaa jira. Kanarraa irraa ani barnoonni keenya bakka irra dhaabnerraa 16 hanga tuqaa yookiin lakkoofsa 16 barannee dhaabne achirraa itti fufna. Akka gaaritti irraa fayyadamaa, ifis bu'aa buusaadha, ittiin if yaalaadha, namallee akkasitti ittiin yaalaa jechuudha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Obboleeyyan keenya namni olii gadi namni meeqaatan barattoonni ilmiidha. Afaan keenyaan akka nu ibsuudhaaf hattaa ka duraan barannirra qoratamee ammaasiis yookiin mujarraba akka jedhan isa gartee dawaa qoratamaa ta'uudhaaf nu fayyaduudhaaf eegana kan harkaan as jala barreessinee akka afaan Oromottis akkanatti ibsite kana warri kitaaba tasiilii fi tazkiraa fi kan hunda ni qaraanee jiru sagalee nu ergan olii gadi irraa nama meeqa akkanatti khalaas afaan keenyaan nuti fayyadamnee barattoonni ilmiidhaa teenyeen nama fayyadu jirra jedhanii hedduu gartee egaa olii gadi irraa nu erga warri biyya keessaa Oromiyaa keessa ka jiru warri biyya alaa jirus gaa namni meeqaatam akkasuma fayyadamaadhaa jira. Silaa namni hedduun fayyadamnee huu nama biyyaati warra mallee gabrummaa jala jiru. Gabrummaa jalaayis Rabbi nu haa baasu ammatti. Kanaaf barnoota keenya hamma 16 baranneeti irra dhaabne achirratti dhaabne. Ammas bakkatti dhaabne irraatti fufnee lakkoofsa 17 irratti aadaryuunu yudhibu amraada almafaasili wannasa xilaa'an. Ammas ililliin gartee birraadhaa yookiin hadaan birraadha. Aadaryuun inni jedhamu kuni maaliif dawaadha yoo jenne, rakkina humnaa, dhukkubbeetii humnaa, humna adda addaa kan nama dhukkubu, jilbi haa si dhukkubu, humni gartee gaa harkaa haa si dhukkubu, humneetii adda addaa. Dhukkuba gartee humnaa ka jedhan kanaaf dawaadha. Akkamitti ammaas kana malee irqannasaa jedhanii geessamutti beektus, dabartootti beektus, kuni haakiman ni dibaniis, isuma kana danfisanii bishaanummaan isaa kun yoo diban hedduu waan gartee gaa dhukkubni kun dhukkuba qabbanarraa dhufu hedduu dibinsuma kanaanuhu hedduu waan akkaan fayyadu jechuudha. Dhukkuba humneetiif dawaadha. Ni dibanii yoo kana bututtuu fudhattee bishaaniin akkanatti waa fudhattee saniin gootees hedduu fayyada jechuudha. Kana bira kunneen zeeta isaa irraa baaftee yoo zeeta isaa humna tana dibdees hedduu hedduu. Dhugaatii gaa itti fufaa jirraa, gara dhugaatiinis akkasuma fayyada, dhugaatiidhaatiinis. Kana inni 18ffaadha. Hadaan birraa maaliif dawaadha yoo jennu taate, أذريون مقو جيد لجهاز المناعة شربا. Wanni inni dawaatiif ililliin birraadhaa yookiin hadaan birraadhaa kuni, azariyuun inni jedhamu, wanni dawaatiif maali ogguu jenne, humna qaama namaa kana waan akkaan jabeessu jecha. Dhugaatuma kanaan humna gartee waan namatti fidu jechuu, humna namaa ka jabeessu jechuu. Birqaana sii fidee waan humna namaa jabeessu itti dhuganii. Inni 19ffaadha. Azaryuun maaliif dawaadha yoo jenne, yookiin ililliin gartee yookiin hadaan birraadha maaliif dawaadha yoo jenne, أزهار الآذريون تعالج خارجيا الجروح المتعفنة. Wanni isiin dawaatiif maali yoo jenne, ililliin tun wanni dawaatiif 19ffaa irratti alaa madaa yani namaata tortortee qooruu ditti. المستعصية jedhan, ta gartee wal'aananii dadhaban, dawaa adda addaatti godhanii, waan adda addaatti godhanii dadhaban, waan kana namarraa kuchiisu. ومضاد للجراثيم, lubbu qabeeyyii adda addaa waan xixiqqishoo mul'anne, waan akka raammoo taatu, waan gartee gaa ani madaafaa keessa dhufuus waan kana kuchiisu. والفيروسات طلاء jedha. Dhukkubuma adda addaa hamaamaa qaama namaa irratti dhufu yookiin ka bifa madaatiin ka gartee namatti argame, nama meeqa ka gartee jala deemanii gargariinaaf haa jedhanii, madaa kamtu jechuudha. Ta gartee cawwee jedhanii, ta miila namaa muraniif, kana hunda usseetuma danfifteetuma bishaan isaa kanaan ussee dhiixa. Cilaa'an jechuun ni dibanii ni dhiqanii jechuudha. Waan madaa namaa akka daftee dhintu godhu jechaadha. Tanaahu tan irra dadhaban jechuudha bar. Madaa qaama namaa keessa dhuftee bifuma adda addaattu argamte, wanni kuni waan dafee namarraa hochiisu. Kana bira kunnee karaa adda addaatiin marhama jedhanii dawaarraa, yani dawaa madaadhaa karraa baasaniis ni jira. Isa kana daakanii yoo goggogaa taate daraaraa isaa kana daakanii, yoo jiidhaa taate akkanumattuu dibuun ni taati, yoo goggogaa taates daakanii dhadhaadhaan walitti ida'aniitis, zubdaa jedhanii dhadhaa addaanuudhaan yoo walitti ida'an, keessumaa dhadhaa re'ee faan, re'eenis gaa dhadhaa ni qabdi, aananii, akkasuma dhadhaan kunis kanuma ta'u. Zubdaan amma tagartee zubdaa jedhanii addaanuun adda addaa tagartee gaa yani bakka adda addaatii bitamtuutu jira, magaalaa biyya bakka cufti ciifti, tasoo gidda hin qabne barbaadatanii, tasoo gidda hin qabne jira, غير مملح jedhanii, warri biyya alaa jiru, warri yani biyya faranjii keessa jiru, biyya arabaa keessa jiru, zubdaan addaanuun horii adda addaarraa kabaasanii jira. Kasoo gidda hin qabne, soogidilleen silaa akkanuma gartee gaa waan madaa waan akkanaa kana waa goggoysee waa lubbu qabeeyyii illee jeesu, raammoo hunda jeesu. Kanaami sanii achitti isii daraaraa tana goggoytuu tana daakanii dhadhaa addaanuudhaan walitti oggoo godhanii usanii diban. ثم يستخدم دهانا, akka madaa gartee madaa bakka adda addaa ta dibuu feete, karaa kanaanis marhama jedhanii dawaa kan akkanaa kana irraa baasanii namni itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Addaanuu faa wajjin yoo san ta'uu baatte zayituma wajjinis hedduu gartee madaa faadhaafis dawaadha. Ogguutaan bishaanuma sii danfisanii bishaan saniin dhiqan jechuudha. Kunoo waan adda addaa madaa gartee wal'aansi siidhaa dadhabe, daraaraan yookiin ililliin hadaa birraa jedhamu, aadaryuun ka jedhamu kuni hedduu fayyada jechuudha. Amma dura hoo gartee gaayuu ani warrin arkin jiraate isin garsiisuu dandeenya waan adda addaa karraa baafamu akka afaan faranjiidhatti si gartee gaa ani ingiliziidhaa fi kana hundaan wani meeqaatam irraa baafamaadhaa kan jiru kana irraa fayyadamuu dandeessan jechuudha. Warri biyya faranjii keessa jirus. Inni 20ffaadha lakkoofsa 20 irratti aadaryuun yookiin haddaan birraa maaliif dawaadha yoo jenne aadaryuunu tu'aaliju khaarijiyyan aydan قروح دوال الساقين وأوردة الدوالي مطلقا wanni dawaatiif isiin ammaas alaatti dalagachuudhaaf takkaa keessatti gad dhuguudhaan maaliif dawaadha yoo jenne madaa yani sarbaa kanatti gadii tanatti madaa nama dhufu. Kun egaa dhukkuba daa'ul fiil jedhaniis ni qabata. Dawaalee jedhanii gartee egaa ammaasiis hidda ol deddeemu kana hidda nama dhadhaabee hedduu iddamee hidda nama akkanatti jabaatee gartee egaa mammaramee dawaalee oguu jedhan dhukkuba lamaan waliin dubbatama. Daa'ul fiilii fi dawaalee jedhanii. Kitaabban fayyaa keessatti daa'ul fiil hogguu jedhan dhukkuba miila akka gartee egaa furdisee nama akka miila arbaa nama godhu san kana hundaaf dawaala dawaalii keessumaa hummaas ka hidda mammaramaa qaama namaarra oofu kana mutlaqan jedhan akka hakiman jedhanii itti dhuganiis gubbaarraan dibaniis alarra yoo jennu gubbumaan dibduus ni ta'a bishaanuma isaa danfiftee kala dibduus zeetuma achittu gosin ta'uu baate itti dhuyduus muxlaqan wanni jedhaniif hedduu kunoo waan kana hundaa fi dawaadha. Kana bira kunnee walhaalaat iltihaabiyyati almutanawwi'a jedhan qaama namaa kanarratti bilbila adda addaa gubatissa adda addaa yookiin madaa adda addaa akka madaa fakkaatee bilbila adda addaa qaama namaatti ka dhufu bishaanummaan isaa kun dhugaatiin haa taatu gubbaarraan dibanis hedduu fayyada jechuudha. Hedduu dawaa namaati. Kana bira kunnee waqurhata alfiraashi jedhan madaa nama gartee ciisinsa hedduu dheeressee hedduu gartee egaa dhukkubsataa lafa ture faa ciisuurraa madaa nama dhufte. Suni ta akkami ogguudha inni ciisinsarraa ta nama dhufte wahiya alquruuhu allatii tahdusu fi almaq'adati aw alkatifayni aw ka'bi alqadamayni jedha. Madaa bakka teessumaatti nama dhuftu mataa madaa gartee ammaasiis kara olii kana hunda duuda hundatti nama dhuftu kara koomee gadii tana nama dhuftu keessumaahu indal marad jedhan dhukkuba hagguu namni dhukkubsatee ciise fa'aa odoo odoon garagalchanuu cinaachi hundi madaawee kanaaf dawaadha khusuusan ashuyuukh alladhiina yaxxarruhum almaradu manguddoo nama gartee dhukkubni kun rakkinatti isaan fide lilbaqaa'i في الفراش مدة طويلة ممددين على ظهورهم جل نما هدو غرتي ciisee firaasharra odoo ciisu dhukkubsataa gamas garagalchanii asiin madaawee asiin odoo odoo jedhanuu gartee egaa cinaachi hundi takkaa duydi hundi madaan itti dhufu. Orma akkanaa kanaaf wanni tuni akkaani dawaadha. Mee haala akkamitti oggaadha jenne. Numa diban bishaanuma isiidhaa kana madaa tana xilaa'an jedhan. Bishaan danfisan isuma tana bishaan danfisanii usanii takkaa bishaan danfaa keessa naqaniis hedduu wanni daraaraan akkas fadhatti gaariidha. Bishaan danfisanii lafatti yoo itti naqanii keessatti teessisanii achi booda fuudhanii kanaan akkanatti madaa sana akkanatti irra baasan waan laaftuudhaan cuufaa gartee gaa qumaasha waan adda addaatiin yoo godhan hedduu yookiin waan akka jibriitiin godhaniis kanaan akkana goonaan daftee madaan qoorti jechuudha. Wanni kuni waan madaa namaa hedduu dafee qoorsaati jechuudha. Kunoo kana dhukkubsataa meeqaatamiitu odoo ciisu firaasharra ciisee ciisee ciisinsi kun hedduu gartee as adda addaatti fida. Kana inni 21ffaadha aadaryuunu ظهر آذريون تعالج قروح النواسير والاحتقان في أصابع القدمين الناتجة نعم الناتج عن تعرضها للبرد وتشققات حلمة الثدي. Ammaas lakkoofsa 21ffaa irratti wanni dawaatiif maali yogguu jedhan cilaan wanni kuni daraaraan birraadhaa takkaa'uu hadaan aazariyuun jedhamu kan addunyaa irratti biititti fayyadamaadhaa jirtu warri beeku. Odoon saabunaa fi kanan ta'iniin duratti innummaan akka jiru kan maaliif dawaadha yoo jenne, lakkoofsa 21ffaadhatti madaa dhukkuba tokko naasuur ka jedhaniini, baasuurii fi naasuur jedhanii isaan lachuu obboleeyyanumaa, dhukkuba biitti gartee huddufoor jettuun kaabiitti tun kintaarotti itti beektu san isa sani jechuudha. Akkamitti dawaadhaaf yoo jenne, numa diban. Hay baasuuriif dawaadhaa miti. Naasuuriif dawaadha. Naasuur irra hamaadhaa ho'i madaa hamtuu namatti fida. Naasuur jechuun huddufooruma yaani takkaahuu dhukkuba kintaarotti jedhaniin biitti jettuun ka afaan qaqqaraa kakkalilmeedhaa jechuudha. Waan takkaatu qaqqara takka nama keessaa gartee egaa wanni ka finni isaa gabbaati. Baasuur ka afaan babaxxeedhaa jechuudha. Inni lachuutu wooma tokko. Kun irra hamaadha malee. Naasuur gosa lama qaba. Naafizun wa ghayru naafiz jedhan. Ka gad nama uruu fi bakka namni gartee gad hin taa'u yookiin sagaraan bahu mana sagaraa kana maddiidhaan afaan kana nama uree gadiin akkasitti harkaa fi kun ammoo yoo kana godhan takkaa gubbaa tanaa waatti kaayanii sagaraan faan achi keessa seentuutu jira. Hamaadha, madaa hamaa qaba. Haakimman gadiin faan gubbaa tanaan hodhanii keessaan hoggaadhaan hodhin akkasuma namni meeqaatan barakkataadhaa jira. Walumaa galatti naasuu rogguu jedhanii fi baasuu rogguu jedhan dhukkubuma tokko tahee dhukkuba hamaamaadha. Kanaafuu madaa inni gubbaa tan hunda nama fidu keessa taatus gartee gaa yani namatti fidu kana namni numa dibanii kanaafi dawaadha numa dibanii. Kana bira maasiis madaa faana tana nama dhuftee nama mammadoytu, keessumaa warra sukkarri faan itti jabaatee madeessu, takkaa qabbana faarraa namni gartee mammadaawe kanaaf dawaadha. Kana bira kunnee ammas harma ani dhalaadhaa ka gartee babbaqaqu hedduu babbaqaqee yookiin wanni akka iitaatti dhuftee rakkina meeqaatam qabaa, iittummaanuu ta goflaatiin jira, sammalee ta biraatii jira, iita lallaaftuu faa jedhanii jajjabduu jira. Afaan kun hedduu babbaqaqee gartee rakkinni meeqaatam itti dhufu bishaanuma isaa danfisanii musanii itti rigan. Kunoo wanni kun hadaan kun akka kanatti dawaadha. Zayituma isaatii achittuu yoo zayita taates akkasuma dawaadha. Inni 22ffaadha. Azaryuunul hadaa'iq hadaan birraa maaliif dawaadha yoo jenne, alaammaasis maal fayyada hogguu jennu, tucaaliju sarxaanaatil jildii xilaa'an. Dhukkuba biiti kansar jettuun san takkaahuu gartee goflaa jedhanii qaamuma namaa kanarratti bakka adda adda akka dhufu kana warri rakkina goflaadhaa himatan isuma kana haa dibanii. Fedhan karaan itti diban bishaanuma isaa danfisanii kanaan akka nama dhiquutti katti rinaanis dawaadha. Oggaataan waama wajjin dhadhaafaa haa taatu, zeetafaa haa taatu kanaan wajjin diban. Kunoo dibinsumaani fayyada jechu dhukkuba hamaa kanaas. Inni 23ffaadha. Alaammaas maal fayyada ogguudha jan daraaraan tuni. Tu'aaliju sarxaanaati al-ghudati min ad-daakhili sharban. Iita keessatti yoo nama fides dhukkuba kansari jedhamu, dhukkuba goflaa jedhamu, ka keessa goflaa garaa keessaa qaba ogguu jedhan. Ka gubbaarraa gaa akka inni itti nama iiteessee waan biraa nama godhu namni inni harkaa rakkina adda addaa kan inni fidu. Ka keessaatiis akkuma shaayii danfisanii itti dhuganii kunoo sanii fi dawaadha. Gubbatti yoo nama dhufees dhukkubni gartee goflaa jedhamu keessa yoo nama dhufees laaftuu sitti fakkaadhuuti. Akka nama bira taa'ee namni dhukkuba kana qabu akkamiin laaftuu itti fakkaattiif hojii namni gartee dhukkuba kansarii yookiin dhukkuba gartee sarxaan yookiin akka afaan Oromootti goflaa beeyti laaffifteetuma jettuun sanii itti dhufe guujan waan fooyyee miti. Kunoo kana. Inni 24ffaadha. Maaliif dawaala yoo jedhan, aadharyuunu yustacmalu mustahlabu azhaarihaa licilaaji addu'uf iljinsii sharban. Wanni kun kana bira kunnee dhukkuba adda addaatiif akkuma dawaadhatti laafina bakka walqunnamtiin nama dhufuufis shaayisaa haa dhuguu namni gartee egaa hedduu gartee haajaa meeqaatama olii gadi irraa waan kana qaba. Laafina saniifis akkuma shaayitti useetuma yeroo fedhe ganama taatus kanummaan ganama dhufee sugguma taaniifuu dawaadha. Waanuma gartee ani xabii'ii takka tan namni ganama taatus galgala taatus fal'aanuma akka ani bunaa kana faadhaan useedhaa yoo akka shaayitti ka dhugu taate mi'eeffatee. Kunoo kanaafi dawaadha. Maaliif duraanuu waan humna namaa jihaaz ilmanaa'a jechuun humna jajjabdu qaama keessa waan jabeessu jechuu duraanuu jennee dabarsine. Akkasumatti wanni kuni ani nama walqunnamtii irraa laafees kunoo dawaa isaatii kunoo kana jechuudha. Dawaan gariin iljinsayni jedhan nama lachuutuu funi taha jechuudha. Qabbanti nama adda addaatti dhufti. Dhiira dhufti, dhala dhufti. Fayyaduu danda'a jechuudha namni. Kana akkuma shaayitti. Inni 25ffaadha maaliif dalagama yoo jenne, ammaas isuma kana akka shaayiidhatti danfisanii wanni dawaatiif maali yogguu jedhan, yustacmalu musaalabu azhaarihaa liidraari lhaydi sharban. Warri lagoon isaanii irraa gartee booda aantee dhiigni gartee gaa heydii jedhamu sun irraa dhaabbatee yookiin gartee hedduu rakkina adda addaa irraan geessu, ka xiqqisho malee irraan baane faa jira, kanuma gartee gaa irraa baduu faa jira. Warri kana barbaadan kunoo waan kanas dhiiga heddii kanaas waan dhangalaasu tokko itti dhugan jecha akkuma shaahiidhaatti. Akka kana. ويزيل أيضا ما يرافق الحيض من الآلام. Laalaan maasiis nama garii gartee bakki dooraadhaa tun gartee hedduu yookiin dooraa akka afaan Arabatti beekte yookiin heddii yookiin dooraa jedhaniin kuni lagoon tuni laalaa nama garii katti fiddee lolloociftee dhalaa meeqaa tam rakkiftu jira. Warri akkas qabuus haa dhuganii achiin dura oguu isin ichi as garagalte warra haqqisiiftee nyaata dadhabee waan biraa ta'u jira. Kana gaa ani namuma ogeessa ta'e olii gadi dubbiin itti dhuftuutu beeka. Kanaaf rakkina meeqaatam kan namirraa iyyee himataadhaa jiru. Du'aa jirti jedhanii haqqiftee nyaata didde. Kanaaf ala an yushraba qabla mawcid alhayd almuntadhir bi 8 ayyaamin jan gariin akmanii odoon gartee baatiin dhumtee yeroon siidhaa sun hin dhufneen duratti hanga guyyaa 8 takka dhuguu, takkaa guyyaa shanfaa hara kana dhuganii sumaatii miti. Oguu laalaan achi as garagalu, isiin achi as garagalu eegaltee laalaan itti eegaluu deemu, isiin dura hanga guyyaa gartee egaa 8 takkaa 6 7 kana dhuguu danda'a jechuudha. Namni sun namni gartee rakkina akkanaa qabu, namni gartee dhiinni lagoodhaa dhukkubsu jecha. Kana akkasuma warri kunis akkasuma dhuguu qaba. Namni gartee lagoon irraan baane yookiin dhiinni xurii jedhamu sun kan irraan baane dhuma baatii irratti akka gartee aadaa godhamee fi dhufuuf achirra dhuguu qaba jechuudha. Kana inni 26ffaadha, gabaabaadha irree. 26ffaadha aadaryuun maaliif dawaadha yoo jenne, daraaraan isiidha ammas maaliif dawaadha yoo jenne, aadaryuun yustacmalu musaalabu azhaarihaa, daraaraa siidhaa kana danfisanii takkaa bishaan keessa kaanis akkasuma danfisuma, licilaaji sarxaan irrahimi, gadaamessa keessatti dhukkuba gartee goflaadhaa ka gadaamessa keessatti indak sarxaan fi rahima guutaniin rakkina gartee gaa yani gadaamessa keessa dhukkuba yani goflaa jedhamus jira woguu namaan jedhan kana saniif dawaadha. Danfisaniituma juluusan fi xabiiqii jedhan, danfisaniituma takkaa bishaan danfan naqanii usanii keessa ta'an saana naqatanii yookiin saafaa jechuun waan gurguddoo takka saafaa faa jedhanii wayin naqatanii usanii keessa ta'an akka kana oodushan fil mahbali takka gartee akka nama gartee ani issanjaan godhuutti akkasitti issanjaadhaan godhani jechuudha. Kuni akka kana oo limani cawdatihi ba'da al-camaliyya takka numaa namni gartee yookiin irraa muranii faa akkanatti hin deebine, wanni kun akka qulqullaa'ee wanni kun waan mu'aqqima jedhanii akka afaan arabatti yookiin mutahhira jedhan waan waa gartee ani madaafa hedduu mustaasiyaa jennee dabarse, madaa jabduu namni gartee ani dhinuu diddifaadhaaf dawaadha jennee waan dafee qorsu akka wanni sun dhukkubni sun faan namatti hin deebine godhuudhaaf eega takka firraa muranillee yookiin amaliyyaa eega godhanii waan kana itti keessa taa'ee namni fayyadamuu danda'a jechuu fedhu torbaan irraa haa taatu guyyaa tokko godhatu suutuma suutaan itti deemee namni dalagachuudha danda'a. Kunoo kana inni 27ffaadha bifummaa dabre kanaan maaliif dawaa dhooguudha jenne, inni wanni dawaatiif maali oggaadha jenne maasis. Inni 27ffaadha. Aadariyuunu ililliin gartee yookiin daraaraan birraadha ka jennu kun yustacmalu ni dalagama musaala wa adhaarihaa daraaraa siidhaa kana guudha danfisanii kasi godhan lisarxaani almacidati sharban o limani cawdatii jedha. Baada lamaliyya. Nama gartee goflaadhaatu garaacha kee keessa dhufe guujan. Goflaa itti dhufe guujan hangam takka ilmi namaa sarxaan filmaciidaa guujan hangam takka namni irraa rifata. Rakkina nama gartee goflaan garaacha isaa keessa dhufe akka waliigala meeshaa keessaatti fayyada jenne kunoo namachi keessa dhufe akka shaahiidhaatitti dhuganii. أو بعد الاستئصال لمن عودته jedha. Akka Diktoor Muhammad Khalil fa'aa jechuudha. Takkaa eegarraa muranii sachirraa akka ammaas lamatatti hin biqille yookiin itti hin deebineef ittuma dhugi. Akka dhukkubni sun namatti hin deebineef eegarraa muranilleedha. Kunoo haala kana dhukkuba hamaama akkanaa kana ka gubban nama dhufu, ka keessan nama dhufu, kanaafi dawaadha jechuudha. Dhukkuba akka gartee goflaa ogguu cawwaan fooyyeedhaa miti. Kana inni 28ffaadha maaliif dawaadha yoo jenne inni 28ffaadha aadaryuunu yudhibu alkhanaadiira xilaa'an ammas ililliin tun yookiin daraaraan birraadhaa wanni dawaadhaaf takkaahuu hadaan aadaryuun takkaahuu aadaryuunul hadaa'ik jedhan. Inni hadaan gartee iddoo yookiin hadiiqa adda addaatiin ilmi namaa gartee bareechee bakka iyyuu hin bahu karaa hundarraa amma jiru kuni wanni dawaatiin maali yogguu jenne hidda mormaatiif dawaadha akka hararitti kanaaziir jechuun dhukkuba tokko harkarroofatti dhufu. Maaliif gateetii ka gartee gaa gateetii harkarroo nama godha namni kan jallatee deemu san kuni dhukkuba hamaa akkuma dhukkuba gartee sardaan yookiin yoo kansar isa jedhamu saniiti. Maaliif hedduu nama madeessa gateetii tan hidda mormaa jedhanii. Guddatu raqaba wayuqaalu lahu guddatu raqaba jedhan. Oddoo takka yookiin kalladoo gateetii irra nama dhuftu jedhaniini wayuqaalu lahu daa'u raqaba. Dhukkuba gateetii irra nama dhufu. Kana kallatoo morma jalaa malee. Kanaaf sartaan inni nuu bakkuma adda addaatiin nama dhufa. Kun immoo daa'ul kanaaziir ogguu jedhan gateetumarra nama dhufa mormarratti nama dhufa. Dhukkubachitti nama dhufee nama madeessee xannacha adda addaa namaan baasee rakkina adda addaa nama fidu. Waan kanaaf dawaadha. Cafaqaniituma takkaahuu daakanii hattaa bishaaniin maaliif hin taane bishaan dhoowwaadhaan takkaa bishaan danfisanii bishaan masaa saniin akkuma jennee dibu oggaataan dhadhaa zubdaa akka gartee amma dura dabarsinee kakkanaa kana faadhaan marhama jedhanii wahii wajjin jiisanii akkasitti dibuun ni ta'a zeetallee maan taane xilaa'anuma jedhanii hakiman ni dibanii kunoo dhukkuba hamaama akka kanaa hartii fi dawaadha inni 29ffaadha azaryuun maaliif dawaadha ogguudha jenne inni waan adda addaatiif dawaadha kanarraa azaryuun lahu isticmaalaatu muta'addida hadaa birraadhaa ka jennu kana akka itti fayyadamaa waa hedduudha qabaa fi xibbi al-ashaabi al-awrabbii jedha warra gartee gaa biyya Awurooppaa jedhamtu tana keessatti warreen ogguu mukarraa baasan waa hedduudhaaf itti dalaganii daraaraan isiidhaa dawaa kaan barbaachisu ilaaju mumtaazun liljildi almultahib jedhan biyya Awurooppaa keessatti qaama nama bilbilu indak iltihaabaat jedhan afaan arabattiis bakka adda addaati rakkina adda addaa bilbila adda addaa kan nama dhufu saniituma diban laal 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 kanaaf dawaadha wal mutawarrimi isa maas iita adda addaa ta namaan utaalte tan afaan hin beekne Awraan majhuulaa jedhan hin jiru. Iita bakka hin qabne, ta maqaa hin qabne jira. Itti gariin ta bakka qabdu. Kuni ka bakka hin qabne. Kana hundaa fi dawaadha. Daraaraan isaa. Hanga xiqqatti ka gartee egaa maaliif jennaan tusaacidu kasaa'isuhaa almuxahhiraa jedhan. Wanni kuni fayrusaata jennee dabarsine akka Diktoor Muhammad Khaliil faan baanu akkamma namni gartee dhukkuba ammaa kanaaf dhukkuba koronaa kana faadhaaf fayrusaata dhukkuba hamaama adda addaatiif waan baasanii akka saabuna namni dibatee gartee harkatti haqatee akka wanni takka dhukkubni hamaamaan namatti hin qabanne godhu inni kunoo sanirraa. Lallallallal. Balbadiil faa keessatti Diktoor Muhammad Khaliil faan akkanan jiru. Wanni kuni haala kanatti gartee egaa maaliif Waan muxahhira jechuun waan dhukkuba namarraa kuchiisee nama qulqulleessu. Bishaanuma isaa danfifattee akkana jennaan saabuna gandaa ka magaalaa bittu sanittuu naa jamtuu bara. Useetuma danfiftee usee harka keetti rigattaa wanni adda addaa sitti hin qabatu jechuudha. Honoo akeekkadhu. Waan akkaan jabaadhaati jechuu kanaaf. Ammaas akkanaan wajjin laal walmutawarrim haysu tusaa'idu khasaa'isuha almutahhira wanni gartee yani dawaan isaa ka waa qulqulleessu kuni maal irratti wal ilaajaati yani wal ilaajiyatu fil haddi min intishaari al-adwa akka dhukkubni hin facaane ka godhu irraahi. Lalalalalalala. Akka dhukkubni garteen akka amma nama dabruu kun faan namatti hin dabrine kaan irraa namatti hin dabrine amma namni gartee iftiisuudhaaf jecha kunoo saamuun adda addaa waan gartee gaammaasiisii dhukkuba kana namarraa eegu jedhanii kan harka dibatan kana kunoo aazaryuun akkasitti fayyaduu isaatu dhukkuba hamaama adda addaa akka namatti gartee kaan irraa kaan itti hin kunne godha. Wattusri'u fi shifaa'i waan gartee itti godhanillee waan dafee akka gartee wanni sun fayyitu godhurraahi. Kana wal adhaaru eydan munadhifa waan akkan waa qulqulleessu maasis. Wa muziilatun lissumuumi sharban min daakhil jedha. Keessaa yoo namni waan adda addaa hamaallee dhukkubni adda addaa nama dhufe dhuganis waan namarraa kuchiisu summii adda addaa. Waxilaa'an min zaahirin gubbaarraa ni diban. Akkuma jenne kanaa bishaanuma isaa danfiftee yoo usee harka keetiin akkanatti dhiqatte lalla yani fil haddi min intishaari al-adwa jedha. Akka dhukkubni kun kaan irraa kaan nama hin kunne waan takka irraa sitti hin qabanne godha. Asumarraa baafna jechuudha amma nuti gartee egaa namni oggaadha biyya takka biyya fi takkaaf waa dalaguu barbaade keenyuma kana gukkatti irraa baafne bi'idhnillaahi ta'ala yeroo gabaabduu keessa rabbi nu haa godhu. Biyya teenya san biyya teenya godhe maal jettaa wakajuun dhabamu bar. Laa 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 balaa biyya teenyaaf hin tolle warra biyya teenyaaf hin tolle rabbiin akkanuma dhabama rabbi nurraa godhee biyya teenya irratti abbaa rabbi nu haa godhu. Maaliif namni gartee silaa kaduma keenya san irraa baafneeti kakkanaa kana hunda dhukkubni adda addaa akka isinitti hin dabrine khalaas gad tuqaniituma kireema adda addaa irraa baaftee waan adda addaa irraa baaftee furdaa kana harkumatti kana namni haqata kan faarraa baasanii kunoo kanuma ati bakka irraa fida beektaa kan dibattu saniis kunoo laal azaryuun faarraa baafama kunoo akka kana jechuudha. Haala kanaan wanni kuni waan kana hunda kuchiisu inni 30ffaadha. Adwaa oguu jenna akeekkadhu azaryuun jechuun fooyyeedhaa miti. Dhukkuba hamaamaan akka namatti hin dabrine kan godhu fayruusaata jedhee akka kanaati. Inni 30ffaadha. ويستعمل زيت الأذريون zeenni daraaraa kanaa takkaa ilillii tanaa maaliif dalagama oguu jan kamudaaddiin fa'aali lilfixriyyaati waliltihaabaati xilaa'an jan. Wanni kun wanni kan dawaatiif rakkina adda addaa yoo qaama namaa kana keessa fixriyyaata jedhanii babbaqaqaa adda addaa takkaa bilbila adda addaa qaama namaa kana akka dhufu hoggaadha dibde khalaas bilbilli sun hundi sirraa kutaa namni miilaan na bilbila qaamaan na babbaqaqaa waan adda addaatii jiru vaaziliinuma beektu san qofatti hin dhibamini wilii azaryuun zeeta azaryuun bitadhu kanaaf kunoo ililliin tun akka kanatti dawaadha asirratti rakkina isiin qabdu egaa bu'aa isiin qabdu gartee egaa gabaabsinu hamma 31 irraa dabarsinee jirra namatti fayyadameef. Takfii ma'a tawfiiqi lilmushtagili in fuhimat wa utbi'at bil amali nama wanni kun galtee fi itti fayyadamuu ta'uuf wannummaan tokkichaan kun dhukkuba meeqaa fi gayaafi. Kana eega kana finne wamaa adraarul aadaryuuni haa taatu wamaa adraarul aadaryuuni wa maxaadiiruhu daraaraan tuni yookiin ililliin tuni rakkinni isiin qabdu maali? Maalirraa eeggatan dhiiroo hoggaadha jenne. Wamalladii yuslihu wanni gartee yoo rakkina qabaattees akka homaa namatti hin finne godhu maali? Dawaan tokko odoonuma dalagatan kanuma dalagatan kuni haakimman waan inni fidus ni himan jechuudha. Kanuma akkanatti dawaa hedduu qabu. Wakam miqdaaru isticmaali hamman takkatti dalagatan. La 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 gama jalaa kana dubbatteetuma kan mataa irratti hin gahin mee akkamitti dalagatan maarrii yoodha akkatti dalagatan naa hima suuraa naa ergaa nama meeqaatamii dalagaan waasu jira bar gattaa'ee dhageeffachuu dhabee qalbii nagayaatiin warri dhugaadhaan. Jala deemee akka gaarii fayyadamaa jiru mataa gararrees akkasuma laaleeti. Alhamdulillah. La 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 la. Gariin namaa itti tuqii wadaajaa saniiti. Yani danfisanii fi afaan keessatti kan dhugu janiin afaan kaa'utti hajamaan siyaa. Maaliif hedduu anuma quba qaba waan itti jiru. La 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 la. Akkas hin ta'inaa. Akka kana. Shaayii hangana dhugaa namni isiniin jawee jira. Nuti nuu hangana dhugaa jennee isinii himaa jirra. Namuu hanga fedhe usee danfisee danfisee akka nama dhugaa jira. Ashara hoo, qoxxii hoo. Garii namaa asharaa fi qoxxiin beekuu afaan Oromootti isaa baratu. Duuba buna hoo maal gaafata biyyuma faranjiitiin dhufin akkatti biitii maraattee bunuma gartee xiqqaa jedhanii jiddu jireessi jedhanii guddaa jedhanii kan fudhatee namni guddaa san fiffuutus wilii akkasuma sanii beeki warra lafaan kaanee jira. Kana malee tarree galee namni magaalaa adda addaa keessaa kanuma dhugu biitii teenya yoom buna dhugdee hojii yoom itti fayyadamnee husa nuti. Gantumaa akka nu sossobee keenya buna keenya kuchiisaniituma asii buna alama keessa beekamaa irraan dubbanne buna wiliin dubbachuu jiraadha. Akka gaaritti la'umaa itti fayyadamaa jiraata qishuma irraa dhugaa jirra dhugaatuma sanii haa. Kana maali wanni kun rakkinni inni qabu daraaraan yookiin gartee hadaan birraadha. Azaryuunul hadaayiq inni jedhamu maaliif dawaadha? Maa rakkina maal qaba? Maaltu akka rakkina hin finne godha? Hangam takkaan itti dalagatan hoggoo jedha. Deebii kanaatiif Profeesar Abdulbaasit Almasrii akki jiru. Abdulbaasit hoggaadha. Fiimaa yabduu laysa lilaqaari aathaar jaanibiyyaa jedha. Wanni kuni waan takka illee waan nama godhu hin qabu. Aadaryuun hogguudha jedhan ililliin tuni rakkina tokko illee hin qabdu waan namaa mul'atutti jedha. La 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 la. Rakkina biraa ka qabu hin qabu jedha. Ammoo akkanumaa wajji la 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 gaqqabiituma barattuus baradhu. Diktoora jettee karavaattaa hidhattee addunyaan garagalcha jettee la if hin dhibin. Maqaa hanaa kennanii waraqaa waraqaa ragaalaa takka sijaajaa tana si kennanis. Innama ilmu bitta'allumi barattunuma baradhu. La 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 la. Alfi shahaadaa oduu waraqaa 1000 si kennaniis waraqaa ragaadha. Arran kaatin barnoota qabaadhu. Namaafis bu'aa buusi akka gaaritti ilmi qaceelloo qabiituma baradhu qofa. Kana yoommoo san malee kan taane waraqaa bakka gariin gartee egaa ormuma jaamaa hunda nama dura dhaabanii kanaatu imaama kanaan maarriyyoodha kanaan muftiidha kawaa takka waa inni ibsa godhu hin beekne ka afaan namaatu hin beekne kana hunda muftii maarree muftii maarree. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Kana kawaa takka irraa hin beekne yookiin waraqaa ragaa qabaatu akkana akkana faa godhanii warra kanaan kadeedamee jira yoo san taate fudhatte malee akka ulamaan islaamaa akka sheekh ibn Uthaymiin kun faa baananii bakkatti gartee waraqaa ragaa faa jedhanii kanatti nama haajamsiiftu yoo taate malee akka sheekh Muqbil kun faan yoo san ta'uu baatte ilmii baradhuutu nama barsiise. Ragaa fudhanne bakka isiin jirtuu hin beeknu jeshee Muqbil faan rahimahullahu ta'ala ilmni warra sunnaadha kayaman sun faan ragaa san bakka isiin jirtuu hin beeknu jedha. Laa ilmii baradhuutuma nama barsiisii gaqqabii baradhu. Dibii dhageessee bakka buutee wallaalin ammoo. Kanaaf wanni jennuuf maali? Waqaala ra'iisul atibbaa Daawud Lanxaakii rahimahullahu ta'ala ogeessi fayyaadha. Akka imaamu Shawkaaniin baanu dureen ogeeyyota akki jiru. Lakinnahu yukribu jedha. Kanuma doktorri gartee yookiin piroofeesar jedhan kun akkana jiru kana. Maa nama mul'atutti waamaa nama godhu jiru kana. Lakinnahu yukribu xiqqisho micciirraa garaa yookiin yoo dadhabbii namatti ni fidaa rakkinaa. Wayadurru bilmahruuriina nama hedduu qaamni isaanii oo'u warra gartee gaa qaamni isaanii hedduu oowwa qabu. Garii nama qabbanaawaa bara. Tuyxuus qaamuma isaatu akkanumatti qamisa meeqaatama uffatee deema haa bona kanaanis ifirra guuree shurraaba meeqaan deema qabbanaan dha'e bara. Qabbanaan dha'e qaamni isaa sibiila fakkaata kajan kana. Kanaa jiraami qabbanaawa kun ammoo asuma kun kan qaamni isaa ohuu waan biraa irraa deemu kanaa jira warri akkasii wadurru bil mahruuriina nama hedduu oowwa qabu. Xabi'umatti yookiin uumamaan fayyaa qabaate kana ni dhibaa. Haa taatu yaa ogeessa fayyaadhaa maaltu akka homaa naman goone godha jennaan maal isin dhiba wayuslihu sakanjabiinu jedha khalla wal asal feetu kan irra buufadhu feetu gartee hogguu danfetu san daa'imumatti godhadhu kaa maaltu jira kana sin dhibinii daa'imumatti godhadhu ni gaya. Kunoo kana bira kunneen rakkina biraa akka qabu ni qaba jenna wazurru itti haala jedha. Rajijjii xiqqishoo waan nama dhibu ni qaba. Akkana oguu jedha maal irraa eeggattuu miti bar. Maaliif akkuma inni homaa naman goone waan takka irraa hin garre itti dalagadhu jechuudha. Wayuslihu ulfaaniidu wanni isaa wajjin yoo godhatan tahu sukkara gurdaa sukkaraa takka halawiyyaas ka godhan sana gurdaa sukkaraa jechuudha. Kanaa awila salu takka daa'imumatti godhadhu akkuma reefu jennee usiituma daa'imummaa wajji dhugi waa takka illee irraan himattu sii gala lallallal akkana gaqqabnee si himne tanaafi gaaf tokko isinuma dhageessifne insha Allahu ta'ala warreen addunyaa irra akkatti olii gad irraa fayyadamee numaa waan barannee miti afaan Oromoo kanaan bishaan nu goote. Warra waa beeku akkana jaa beeku warra gartee egaa barnoota qiimaa beeku yookiin gartee jala hordofee itti fayyadamu jaa. Kana kun maal goonaaf nuti? Useetuma taa'ee feesbuuka goggogaa gara gaggalchu. Kanaaf hangam takkaan dhuganoo jennaani. La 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 washarbatu min usaaratihi yoo daakanii cunfaa godhatanii ka juuzaatti ka dhugan taate ilaa arba'ati mathaaqiila hanga mithqaala afuriitti jedha. Kuni hamma giraama 21. Cunfaan isaa hanga giraama 21 yoo kan dhudu taate wuhuu waa takka illee hin qabdu rakkina tokko illee hin fiduu daakkattee yoo dhugde. Baala isaa kanaa fi daraaraa isaa kana akkasii kan dhugdu taate homaa rakkina tokko illee hin qabu. Wamin aslihi jaa hundeen isitti dalagamte bar hiddaas buqqaasii waliin. La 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 la. Hiddi isaatis akkasuma dawaadha. Gubbaa kana qofa guurratteen kun buqqaasii wajjin. Hiddaas. Akkasuma wacaraa oggaa buqqaaftan hiddaas waliin buqqaasa hiddi kophuu bahu dawaa ajaa'ibaati. Wacaraan beekaa jira. Abooratee jedhanii kan harree nyaachisan san hin beektu ati. Way biyya tana faa heddumina isiidha. Gosa xixiqqoon takka faanis gurguddoonis jacdiid jedhanii jacdiid afaan arabatti. Ililliin dachii rabbii garagalchite immoo sanuma jechuudha. Biyya tana. Kana wamina sili hiddi isaa immoo hundee isaa ta jalaa san yoo kan hiddu taate ilaa mithqaalin hamma giraama 5 takka. Hamma giraama 5 takka hiddi isaa sun yoo dhuyte waa takka illee isuma bichiitii danfifattee yoo dhuytes rakkina tokko illee hin fidu. Akka kana kunoo akka kana jechuudha. Daraaraan gartee gaabirraadhaa zaryoon inni jedhamu bu'aan isaa kana warra gartee gaarraa fayyadamu biratti dhukkuba gurguddaa akkanaa kanaani ilmi namaa if wal'aanuu danda'a. Kanaaf biyya faranjii na oofa, biyya maarree na oofa, biyya maarree hin dhibamin achi deemiitii hadaa kee kana guuradhuuti itti fayyadami. Sii galti. Yaa qaqqabii ilaaliiti itti fayyadami. Har'aaf barnoonni keenya asuma irratti haa dhaabnu. Hamma barnoota biraatiin barnoota adda addaatiin sirriitti hin deebine amma dura hamma barnoota biraatiin itti deebinutti akkuma jenne egaa manni haakimaa halkanii guyyaan barga yeroo takka hin qabnu asumatti as baanee dubbachuuf jenna malee yaani daqiiqaa 2 3 telefoonni kiyya lafa jiraatu hin ta'u innaa biraa yoo xiqqeessine. Kana kanaafuu gartee egaa itti fayyadamaadha har'aaf asuma irratti haa dhaabnu. Ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyinaa Muhammadin wa ala aalihi. Abdallah.